Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan fayyadaa jirtu mee jarri Jimmaan lafaa kaatanii Jimma akkasii jarri jettan jarri fakkeenyaaf jarri gosa akka Ahmad Bosana Baalee kan Rabbiin Oromoo isa kalqo jechuudhaan Rabbiin reetti eeguudhaaf akka kalqeen jechuudhaan namichicha reetti eeguu hojii godhatee gaala warra godhatee jiraatu jechuudhaan jireenya isaa guutuu jireenya jechuudhaan akka sheexanaa naziiritti bu'aa hangaasatti bu'aa juwaaritti bu'aa abaa'otti bu'aa Oromoo gandaan ituu arrabsuu dhufee bakka kana ga'e nus Oromoon garaa bal'aadha garaa bal'annee waa danuu sabarree waa danuu ulfina danuu kenninee fi respektii danuu kenninee fi turre garuu mucaan inni waslaataan qamaacaan kun tu nama taate nama tuffattee bareedduudha. Jimma si dhaggeeffadhu waa'ee Jimmaa sitan himaa. Jimma jechuun Jimma biyya Oromootaa biyya goototaa gaafadhu waa'ee Sarboo gaafadhu waa'ee Asandaaboo na gaafadhu sitan himaa. Sarboo beektaa Asandaaboo beektaa seenaa Dannabaan Sokorruu achi deeme Dedoo Booree Baddaa Bunaa Dedoo Saqqaa Shabee Bashaashaa Geeraa Yabbuu Qoree Haroo Geembee wayyoo Jimma koo miskiina koo Nooruu jedhama yaa akhi manni Jimma Geembee fudhu Haroo fudhu siin jedhee fudhu Aggaaroo fudhu Geeraa fudhu Gaattiraa Sigimoo Saxxammaa Gaattiraa beektaa Gaattiraa tinnishu Eertiraa pirezidaantoo Jifraa bara 1981 qabee wayyaaniin dhuftee gaafa Itoophiyaa of galchitu Gaattiraan dandeenye Gaattiraa tinnishu Eertiraa pirezidaantuu Ajifraa jettee maqaa moggaafteef gaayyaa dadhabdee jechuudha. Biyya ulamoota biyya gootota biyya dhiirri haati deesse qabsoo funaan isa dhugaa kan Oromootti muudii qabu hin beenne dhaabni koo kana kaayyoon koo kana harakaatiin koo kana jedhee kan hin dhufne kaayyoon isaa Oromoo bilisoomuu yaanni isaas keessisaaf Oromoodhaaf ganamaaf galgala kan du'aa godhu kan qabsaa'u onneerra gosta akka Jimmaa jira gosta akka Oromoon Jimmaa jira hin jiru. Jimma koo yaa Jimma koo Jimma Abbaa Jifaar anaa duuchu ummata miskiina ummata arjaa ummata jechuudhaan ummatumti hin jiraatte hin dhalatte nan Jimmatti guumaa jechuudhaan fakkeenyaaf waa'ee Gaattiraa yoo sitti hime Gaattiraa keessaa biyya nan itti dhaladhe biyya muummichi ministeeraa pirezidaantii Maammee itti dhaladhe biyya Dagaadooneen itti kalqame Dagaadoonee ooraalii makiinaa 13 fixee qobaasa jechuudhaan ajjeeftee gabaa guddaa fidee reenfa isaa ciibsite waan ani ijaan argistima biyya mooraa abaa'oo adda bilisummaa ummata Oromoo biyya mooraa Aggaaroo Oromiyaan qabdu keessaa tokko Jimma miti. Ulamoonni hangadhaa jechuudhaan duniyaa kana irratti beekamanii jechuudhaan duniyaa waliin ga'anii ummata barsiisan ummata haqillii qabu ummatumti jira jedhamnaan Jimma Abbaa Jifaar miti. Gaafadhu waa'ee Jimmaa Jimmi likkii qabdi yaa akhi likkii Jimma jechuun jaalala ummata Jimmaa jechuun ituu jaalala ummata Jimmaa ituu yaani waan kennamutu ta'e Afrikaa waliin ga'a yoomiyyuu Oromoon tokko taate Oromoo tokko mooftee ilaaluu kanammoo wanaa dhaaba jechuudhaan naannoon Oromoon adda addaa dhugaan isinitti hima Oromoon naannoon adda addaa hundinuu dhaaba ofii kun kana dhaabni kan koo kana hogganni koo kana jedhee yeroo dhufu hangadhaa Oromummaadha kan ciccee taa'e Jimma malee jira muudii qabu beekaa Jimmaan jarri kan yeroo muudii walitti qabdee farankaa guurtee maal jettee akka barbaadde wal taate akka barbaadde wal gootu gandaan wal qoqqooddee FB irratti wal arrabsitu takkaa namni Jimmaa dhaabni koo kana kaayyoon koo kana intinaan koo kana jedhee beekaa hin beeku maaliif beektu Jimma Abbaa Jifaar I love you all my Jimmaa people I love you men Jimma muudii qabuun beeku qabsoo funaan onneerraa qabsaa keessa isaatiin jimmi jijim jedhee jedhama jijim jedhee jechuun hiikaa sabeettu jijim jedhee hangadhaa duniyaa kana irratti jechuudhaan bakka ummanni Jimmaan jiru keerii jira bakka ummanni Jimmaan jiru nagaa jira ummanni Jimmaa rakkina Oromoo kamiirraa yoo hin qabu hundaanuu walii galee jiraata
dhiisi Oromoo saba saalammii isaa miti ummata duniyaa kanarraa kalqame jechuudha akka Jimmaa Afrikaa jettu Faranjii jettu Araba jettu maal jettu eenyuun kan walii galee jiraatu eenyuun Jimma abbaa Jifaar hin beektu sittan hima akkati Jimma beektu of ilaali an eenyu jedhi deeggaraa eenyuuti dhaabni kee kami mee Jimma gaafadhu waan akkana sin dhaga'u sin jedhe Oromoon Oromoo ta'uu isaa qofatti kan jaallatu Oromoo Oromummaa isaa qofatti kan ittiin Oromummaadhaaf jiraate kan Oromummaadhaaf duu Jimma dhaabni Oromoo isa gameenatti mi kan Jimmaan jiru dhaabas akkanaa anintini maqaa dha'uun fedhu hin jiru wanta akkanaa hin kalqabne Jimma irratti Oromoon Oromoodha hin jaallatu Oromoon Jimmaaf tokko hundinuu tokko dhaabni isaa tokko eenyu Oromoodha akkas Jimmi koo tokkummaa keessan ilaalle tokkummaa isa kamii kan hangadhaa jechuudhaan Oromoo gidduutitu Jimmiin kalqabne silaa eessa jirra yaaqe sitti mayraam jaalalli ummanni Jimmaa Oromoodhaaf qabu jaalaluma isa jedhamu love jaalala jechuun ni agartani neechariidhaan yeroo jaalalli rabbiin kalu jaalala isa jedhamu sana ituu raabsame jaalalli ummata Jimmaa namaaf all humanity ummata namaaf qabu ituu raabsame duniyaa waliin ga'a jaalalli isaa hin dhumu jaalala namaaf hin dhumne qaba everything anytime Jimmaa Abbaa Jifaar cibbaa waslaataan dhuftee gosa akka Ahmad Bosana Baalee isitti meeraam kan rabbiin si qalqereetti eeguudhaaf gaafa rabbiin jechuudhaan namni warra fuudhee durbummaa fudhatee wajjiniin jiraatu gaala warra godhatee jiraattu kun waslaataan dhuftee Jimmaa rabsitii kulli